Alhamdulillahi Rabbi kan taane ummata nabi. Akkam nagaa jirtu wanta hunda dura ilmaan Oromootaa kan dhiiraaf shamara sabboonton Oromoo kan dhiiraaf shamara xiqqaadhaa fi guddaa kan umriin dardara xiqqaadhaa fi guddaa kan umriin dardara. Waan dubbachuu fedhe waan sammuudhaa qabu suutuma hasaasee ol kaasee lallabu yoo lallaba jedhe mirga waa dubbachuu biyyi keenya hin qabu. Maaltu teenyas miti alagaan dhuunfate warra garaa jaallu daabboodhaan bitate. Biyya teenna dhuftee cinii hargufatte biyya teenna dhuftee xurii qaama isii nurratti dhiqatte bunaa fi warqee faa irraa guduunfatte kaan biyya galfatte kaanniin gurguratte irra dhumna jetti dhadhaa mi'eeffatte irra dhumna jetti damma mi'eeffatte. Biyyi teessan eessaa yoo ati gaafatte Oromiyaa jetti afaanuma guutuu ta'u ofii waakkatte. Biyya teennaa galaa yoo namni gaafatu shororkeessaa jettiin lubbuu galaafatuuf hedduus galaafatte ilmaan Oromootaa kan keessa laaltee soqtee kan cime barnootaan kan sammuun isaa digirii kan burta'u goota. Isa kan galchitee qeetti deebisa gurmaa'e jetteeni karaa irra deemtu fa'a hojjechiisa. Yoo jiran deeggarre barataan Oromoo hin ta'u barsiisa hoteela jiraatti hojjettoota ta'a nama gaddisiisa. Ijoollummaa kennaan irratti ilaalanne gabrummaa fi gadda borus ilmaan teenna har'a nutu gadda yaa Rabbi nu furi ati humnan qabda. Rakkoo saba keenyaa addunyaan hin barre lafa abbaa keenyaa handhuurarraa kaanee kunne gara qarree nun saaminaa jedhee yommuu gaafiin ka'u deebii gaafii sanaa yoo rasaasa ta'u sabni Oromoodhaa kazzaraaf daftaraan maal gochuu danda'u. Yaa Rabbi meetumsiif lammii haqaaf du'u. Haa ta'u wal arga lammiin Oromoollee haa turus haa dafus bilisoomuun sabaa waanuma hin oolle tokkummaa jabaadhaan mataa keessa dhoofnaan nurraa galtii goolleen. Sabboontota Oromoo walabummaa biyyaaf lubbuun aarsaa ta'e ni yaadata seenaan gaafa guyyaan ga'e gaafa dhugaan galee qeetti deebi'e gaafa kafalanne waan diinni booji'e ni yaadata seenaan of booda deebi'e.
yaa rabbiin dandeettaa tokko nu taasisi si abbaan haqa nu dhaalchisi oromiyaa bal'oo abbaan nu taasisi jedheetiin xumura hunda yaada kooti irraana sirreessaa dogongora kooti irraana sirreessaa miseensonni kooti waan beeku dubbadde kun xiinxallii kiyya yoon sirrii jiraadhe gaariidha naan jedha hiriyoonni kiyya yoon sirrii jiraadhe gaariidha naan jedha hiriyoonni kiyya hundanin fudhadha gorsa lammiitiyya na beekuu barbaana nan Abdulqaadiri biyyi koo Oromiyaa godinni koos Baale aanaan koo Gindhiiri gorsa keessan fedhamee waan naan jettanii nagaan naaf tura hundumti keessanii nagaan naaf tura hundumti keessanii. Garee adda bilisummaa Oromiyaatiif